Hayyee amma maanni tolaatti si deebifne moo isa kanatti si deebifne? Isa amma jirtu kanatti si deebifne. Anaa amma jirti hin deebi'e. Eh? Amma jirtu si deebifne. Warahmatullaahi wabarakaatu dhaggeeffattoota keenya shaar mubaarak jenne. Ittiin deebinee lakti kunillee raamadaanaa yeroo raamadaanaa yeroo haasa'anu miti. Egaa nutti isin barbaadinaatii dhiifama isin gaafannaa. Muyyoon kun immoo ka duraan tolaadhaaf jaarsatti jettee amata sadi kan erga adda ba'anii ani jaarsa tiyyan barbaada jettee na bira dhufte. Hogga na bira dhuftee jettu immoo ani immoo tolaa kana barbaade qabeefis qabeefi dubbii jara immoo guyyaa shaniin booda deebii irratti waan ta'e qopheeffadhu jedhee tolaan kun na biraa deemee jira. Deebi'ee immoo isiin immoo hadha eda tolaa bira kana na geessi amsooma isattan sooma naan jetteen naan tolaa kana deemee qabuudhaafis hoggaan dhaqee jedhu ilmaan lama bira jirti. Akkan itti fuudhee bahu dhabee dhiisee. Muyyoon kun immoo deebi'ee immoo amma namni faayilii biraa irratti kan banee jira. Jaartii tiyyaa je'ee barbaacha dhufe dhufee natti himate. Oh, Muyyoo kam akkana. Ahaa. Kalaasi kaa waraqaa baafadhu fidadhu kottuuti kalaasi. Malee amma yeroo raamadaana qaqqabaan jiru waraqaa fidadhu jette jedheenaan karaa isaa jedhee na bira deebi'ee hadha immoo muyyoo kana bilbilee yaame dhufte amma nin gaafadhaa Jaarsi kun amma si barbaadu kun jaarsa keeti moo jaarsa keetii miti akkamii jee nin gaafadha. Deebii siin naa deebiftus walumaan dhageenya dhaggeeffattoota keenya dhiifamaa waliin haasaa isinitti dheeressineerra jechuun jedha. Hayyame akkam dumaashitee akkam nagaadhaati. Mee akkam akkamii namatti si himatee jira. Jaarsa kee si barbaada. kaastee itti heerumtee jetti. Hayyee nam tokko yoo kee jaarsa kaaniin jaarsa wal lole ka duraan immoo ka duraan wal biraa deemtanii jettanii wal hiiktanii jettan jaarsatti jettee attamitti barbaachuu dandeesse utuu jaarsa kan keessa kaanii wal lolte. Namni namaaf namni namaaf namni wal dhalaadhaaf dhiirri dhalaa irratti wal fixaara wal ajjeesaara. Maal sammuu maal ittiin deemtan isin? Hayyee jaarsi kan kee ka duraanii sun Tolaadha. Tolaa miti. Ee tolaa jedhe. Hayyee. Atiif tolaan kun adda baatan duraan. Erga baatee tolaan adda baatan jettanii kan si qabu eenyuun maqaan isaa? Namni takka hin qabu. Illa. Si qaba. Hayyee kaa ati. Hadha tolaa jaarsa kee kan jaarsa kee kan amma kan erga tolaa walitti baatanii kaatan si fuudhee jee isaa yoo wal loltee jette isuma wal lolte sana iyyii seeraa qabsiifatta moo tolaa sana barbaadda tolaanis jaartii tiyya duraa ilmoo walirraa qabna jedhe akkuma duraanitti amma immoo atoo ala isaa wal lolte wayi tolaa dubbii sii fixa. Tolaanis akkuma jaarsaaf jaartitti himatetti inni si barbaada. Inni kun si barbaada. Amma jarri lachan kun wal lolaaran. Ati amma maalni ka tolaatu taa'u jechuun jaarsa keessa jaarsa keessa amma isa amma si qabu kanatti ilmoon irraa qaba jedhaadha. Isa amma si qabu kanatti isaan walitti sin dhorkine tolaaf isa immoo walirraa hin geenye. Walirraa hin geenye tolaan waan isatti dallanu hin qabu isaf tola walit dhorkine atis jiruu kan kee rabbiin si haa jiraachisu ilmoo kan immoo tolaa walitti qabdanus sun duraa walitti qabdan hayyee haasaan keessan kun maanni isa amma si qabu kana deebita amma tolaaf deebite jechuuttis Atuu amma jaartii namaati. Tolaan akkamitti jaartii koo duraanii jedhee si, si barbaada. Jara lachantu wal fixaara. Siif jaarsa kee duraanitti wal si deebisuudha amma. Jaarsa kee ka duraanitti deebita malee tolaa keetiif tolaan sun amma wal fixan dhiiraaf dhiirri wal fixe qaba maal jette? Ati maarti isaa wal lolte sila isa ammaa kanaan. Hmm? Jaarsa keessa isa amma wal loltee isa amma wal loltan kana maarratti wal loltee isin. Hayyee. Jaarsi kan keenya duraanii tolaadha. Haa jedhe. Jaarsi keenya duraanii tolaadha. Deebitee erga tolaa walitti baatee kaate heerumte. Hayyee inni immoo si barbaadaara. Amma tolaanii fi inni jaarsi jaartii tiyya hin barbaade jedhu kun wal loltan moo wal wal lolan moo wal lolle? Lolan jedhi gaa. Amma utuu ka tolaa taa'u ati duraan tolaarraa tolaan adda baate isa kanatti immoo heerumtee jettu hogga heerumtee jettu akkamitti tolaa tolaa barbaadda moo isa amma jala jirtu kana barbaadda ati? Ati dhugaadha isa amma isa amma itti heerumtee jirtu wal loltee jirta dumaashitti yana dhaggeeffadhu isa amma jirtu wal loltee jirta hogga wal loltee jettu Mana seeraa dhuftee dubra dhuftus hurriyyaa qabda. Hayyee isa kanaan wal loltee eenyuun boochisuudhaaf ijji inni amma tiyya jirtu kun hogga tiyya laa baatee jaarsa tiyya tolaan barbaada jettu. Duraanuu utuu jaarsa qabduun inni muyyoo kana fuudhe jee ni je'a. Ati kan si tolaa barbaadde maal ilaalchisa? Akka namticha isa kana irratti foggoree mirga isa sanaa gadi qabee isa kana bira dhaquuti akka keetti. Innaa sana hoo tolaanis maalitti fudhata? Hoo ka jaartii jaarsa jaarsa qabdu iyyuu deebitee amma jaartii tiyya jettee na barbaadaatti inni sun jaarsa jaartii tiyya jedha nama afaan wal keesse. Hayyee amma hoo maanni tolaatti si deebifne moo isa kanaatti si deebifne? Isa amma jirtu kanatti si deebifne? Anaan amma hin jirti hin deebi'e. Eh? Ka amma jirtutti deebitaa? Ee akka aktu gaariidha. Hayyee ka ka amma jirtutti ni deebita. Maa irratti wal loltanii ta'e isa amma jirtu jiru kanaan. Maa irratti biraa baatee tolaa barbaacha dhufte. Tolaarraa immoo waa maallaqa wayii qabdamoo dachii walii qabdan immoo jaarsi maariyyuu naan kennine jette. Eh? Naan kennine maarii naan kennine jaarsatti yaa jette. Eh? Akkamiin immoo isin immoo akkamitti si fuuchuu dandeenya isin immoo akkamitti si fuudhe isin? Inni isin akkamitti si fuudhe? Yeroo si fuudhu isin gaafanne jaarsan qabdu isin gaafanne hin heerumne isin gaafanne inni. Eh? Si gaafatee? Amma tolaan ayyaama amma. Tolaan ayyaama akkasitti gaa akki amma hin fedhu jettee amma isa hin fedhu jettee haasa'atta kalaas amma isin walitti ayyaama akkasitti na gomee hedduu lamaan keessan buufna. Maal jette sin fedhu jette ati maqaa isaa lamuu hin kaaftu inni inni maqaa kan kee hin kaasu. Kanaan dhumata jechuudha. Naa deebisi ka deebii kan kee immoo. Ayyaan akkan jedhan sii ta'a kun Hayyee. ni ta'a. Ee ni ta'a.